Ashamaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kun poodkaastii Faanaati. Poodkaastiin Faanaa keenyaa haala addaatiin irreecha bara 2018 sababeeffachuudhaan qophii addaa isiniif qopheesseera. Irreecha 2018 kana sababeeffachuudhaan keessummaa addaa tokko biyya alaarraa affeerranneeti kan nuti jirru. Obbo Dhaabasaa Waaqjiraati kan isaan jedhaman. Seenaa isaanii bal'inaan kan isin biraan geenyu taati. Kitaaba fedhiif seera waaqaan dhugoome, humna waaqaan irroomee mul'ate, waaqnis waan dhugaa, waan qajeelaa fi waan gaarummaaf waardiyyaadha. Ayyaanni waaqaas yoomillee mo'ataadha jedha. Kitaaba isaan barreessan keessaa kan fudhadheedha. Kitaaba Daaniyaa barreessaniiti kan isaan jiran. Barreessaan kitaaba kanaa obbo Dhaabasaa Waaqjiraas kennaa irreecha bara 2018 jedhaniiti kan isaan jirani. Mee isaan waliin turtii nu taasisuun nu faana bu'uudhaan nu hordofaa isinii jenna. Obbo Dhaabasaa Waaqjiraa guddiseenis hin galateeffadha. Egaa biyya alaatti yeroon hagam akka qaalii taate nan hubadha. Asitti argamtanii waa'ee kitaaba keessanii ibsa akkasumas yaada nuu kennuudhaaf waan argamtaniif guddiseenis hin galateeffadha. Ayyee isinis waan affeertaniif hedduu galatoomin jedha. Ayyee mee obbo Dhaabasaa hawaasni hedduminaan biyya alaa jiraachuu keessanii kan isin beeku. Mee obbo Dhaabasaa Waaqjiraa eenyudha? Eessatti dhalatanii guddatan kan jedhurraa utuu kaane? Inta ani kan hin dhaladhe Oromiyaadha. Oromiyaa giddugala naannoo Shawaa Lixaa aanaa Xuqurinjinnii jedhamu keessatti dhaladhe achumatti guddadhe. Kan hin baradhes achumatti sana booda gara Adaamaa deemee haayiskuulii achitti baradhe. Adaamaarraa immoo dankudha lama fixee kolleejjii gara Jimmaa deemee Jimmaa baradhee fixee deebi'ee televezyiinii Itoophiyaa qophii afaan Oromoo keessatti mindeeffame. Egaa kanuma seenaan koo gabaabinaan. Mee obbo Dhaabasaan haalli guddina ijoollummaa keessanii akkam ture mee? Wanti hedduunsaa waanuma daa'imummaarraa kaanitti guddannedha. Ani akkin guddadhe maatii baadiyyaa keessatti maatiin koo warruma waaqatti amananii isaan keessatti waan isaan godhan ilaalaa guddadhe. Kanaaf waanuma abbaa fi haati keenya godhanii fi hojjechaa turantu sheepina godheera. Amananis kana isuma keessaa baheen isumaan guddadhee isuma keessa jiraadhee akkasitti waan kana hubannoo argadhee amana. Ayyee wanti isin argaa dhagaa guddattan maatii keessanirraa yookaas abbootii irraa wanti isin dhagaa guddattan jireenya keessan har'aatiif bu'uura ta'eera jettanii yaaddu? Dhugaadha, bu'uura guddaadha. Isuma akkuma siin jedhe fakkeenyaaf waggaan innaa ga'u abbaan koo ayyaana abbaa keenyaa jedhanii hin kabaju. Ayyaana masqalaa kanarratti yeroo hundumaa korma qaluu hin komifatu. Waan darbeef galata waaqaa dhiyeessuu kan dhufuuf akka isaan gargaaruufis waaqa kadhatu. Haati koos akkasuma ayyaana ateetee jedhuun bulfatu. Ayyaana kanarratti waa'eedhuma jiruuf jireenya isaanii waanuma itti jiraniif keessa jiran godhanii darbaninnaa wanti sun baay'ee sammuu koo keessatti jireenya koo keessatti gadafeetu akkana har'a yaadu kana na godheera amanan. Hayyee mee obbo Dhaabasaa keessumattuu yeroo waggaa waggaadhaan irreechi ni kabajamaa. Hawaasni Oromoodhaa bal'inaan irreecha ni kabaja. Mee har'arra dhaabbattanii kaleessa sana yeroo umrii keessanii yeroo ijoollummaa keessanii gaafa yaaddanii fi irreechi har'a waggaa akkasitti kabajamu maaltu isinitti dhaga'amame?
wanni isaa baay'ee garaagarummaa qaba. Yeroo ani daa'ima ture naannoo ani itti guddadhetti waggaatti namoota keessumaa dubartoonni laga bu'anii sirreeffatu. Namni gurguddaa ammoo yeroo laga ce'u irreeffatee darba. Sana booda gaa iddan hojii gaazexeessummaa kanatti dhufeen waa'ee irrechaa kana baay'inaan arguu jalqabe. Keessumaa televezyiinii qophii afaan Oromoo irratti yeroo irreechi waggaatti naanna'ee dhufe jala bultii isaarraa qabnee aga ayyaana sana booddee sagantaa jiru qopheessuu irratti baay'inaan hirmaachaan ture. Yeroo sana namni muraasa ture, dhiibbaanis tureera karaa mootummaas karaa sirnaas karaa baay'ee dhiibbaan irra ture. Garuu akkitti sana jala dabarre warra aadaa beeksisa Oromiyaa turizimii guddisuudhaaf fedhii qabu turanii isaan waan isaan barbaadan fakkeessinee dhiyeessuudhaan editoriaalii keessatti akka fudhatama argatu gochaa turre. Yeroo garii immoo kun hojii badaadha. Maaliif leellistu ani dhiibbaa naannoo godhanii nuti irra caalaa wanti irratti xiyyeeffannu waan mootummaan barbaaduu fi fedhii yeroo sana ture irratti ture. Akka tooftaatti fakkeenyaaf abbootiin gadaa jaarsoliin ayyaana irratti yeroo argaman waan mootummaan bara sana keessa barbaadu akka isaan eebba keessatti galchan gooneetu. Yoo amma fakkeenyaaf butii waan badaadha eebba keessa galcha jennee jara isa eega jedhanii booda niwusii keenya keessatti haayilaayitii kan goonu abbootiin gadaa butiin aadaa boodatti afaa ta'uu himaniiru jennee waan isaan jedhan sana imaammata mootummaan akka wal simatu gochuudhaan suuraa sammuu uummata argame sana agarsiisuudhaan akkanatti wanti kun akka deemuu fi akka babal'atu gochaa turre jechuudha. Baay'ee gaariidha. Namni aadaa keessatti guddate waa'ee aadaa beekee hoggaa barreessu baay'ee kan beekumsa cunqoodha kan inni fidee dhufu waan hawaasni hin beekne hawaasaaf dhiyeessuudha. Mee keessumattuu gara kitaaba keessaniitti tunsinii dura mee obbo Dhaabasaan ijoollummaatti nama akkamii turan? Amalli isaanii maali mee? Ani maatii keenya keessa mucaa dhuma dhalateedha. Yeroo baay'ee nan dida waan fedhiin koontaan hin fudhadhu. Kanaan hin beekama. Kan biraa waan naannootti argu keessa miidhaa namarra ga'u baay'eedha natti dhaga'ama. Keessumaa seerrii fi hariiroon innaa sana maatii gidduu jiru yoo laafu, yoo abbaan manaa haadha manaa hacuucu, yoo ollaan obboleessa irratti daba hojjetu arguu baay'eedhaan jibba ture. Fakkeenyaaf abbaan koo yeroo baay'ee hangafa isaatiin hacuucama ture. Isa fa'aa baay'ee natti dhaga'ama. Namni akkamitti walirratti akkas hojjeta jedheeni. Kanaaf haqa barbaadu, haqaa dhaabbachuu, waan dabaa kana mormuu, namni naa miidhamu ilaalee callisuu dhiisuu waan akkasii kanatu na keessatti guddate. Iddoon hojjedhutti illee yeroo baay'ee walgahii irratti yoo namni miidhamu nan dubbadha.
kanumatu mootummaa waliinis akka walitti bu'u na godhe yeroo sana kanaaf nama haqa barbaadu nama dhugaa barbaadu nama daba jibbu nama waan uummatarra ga'u balaaleffatuun ture jechuudha yeroo baay'ee akkasitan of ibsaan gama koo. Eeyyee dhugaadha akkuma isin ibsitanis namoonni ani waa'ee keessan gaggaafachuudhaaf yaade obbo Dhaabasaan nama didaadha jedhanii naaf ibsaniiti kan isaan jedhani. Mee kanuma wajjin wal qabsiisee tarii yeroo sanatti diddaan ture suni keessumattuu aantummaa uummataa argisiisuudhaaf jecha akka ta'e nan hubadha. Mee taateettiin gara biyya alaatti akka baqattan yookaas biyya alaa akka baataniif taateen mudannoo ta'ee yookaas yaadannoo addaa ta'ee har'a isinitti dhaga'amu maal ture mee taatee yeroo sana? Taateensa kan walirratti kuufamedha yeroo baay'ee kan ture eegumaan tiiviitti qaxarame kaasee sadarkaadhaan kan ida'amaa dhufe tureenna waan guyyaa tokkotti jalqabee ta'ee miti. Hojiin hojjedhu irratti waan hin dubbadhu irratti hariiroon ani namoota wajjin qabu irratti kan hundaa'edha. Inni jalqabaa yeroo waraana Itoophiyaa fi Eertiraa baadimmee deemeen ture. Yeroo sana iddoo hojii irratti gimgamaa ture irratti walii galtee dhabuutu ture warra hooggananii fi ana gidduutti anaan ilaalcha baa'oo qabanii na gamaggamanii ani immoo ilaalcha sana hin qabu waan goonu ogummaadhaan haa hojjennu irraan falmee booda achi na deebisanii gara biirootti deebi'ee waggaa tokko sadarkaa hojiirra ganna buusanii na adabanii an hojii makoon itti fufee booda hojii siyaasaa akkanan hin hojjennee fi hojii misoomaa duwwaa akkan hojjedhu na kaa'anii isa keessattis waan hin dubbadhuu fi waan hin barreessu kana saansuur gochuu waan akkasii kana ture. Egaa waan akkasii kana keessa kuufamee dhufeetu yeroo magaalaan guddoo Finfinneerraa gara Adaamaatti deemu yuunivarsiitii keessa jeequmsa wayii ture. Boombiitu dho'e moo maal jedhanii an kana quban qabu biiroodhumaa dhufanii na qabanii na hidhanii achi imannaan natti banamee achitu qindeessee ani dhugaa ta'uu isaa waan hin beekus hin qabu. Booda warra macaaftuu lamaatti na dabalanii waggaa sadiif 2004 amma 2007 akka warra faranjiitti waggaa sadiif mana hidhaan ture. Egaa adeemsa keessa mootummaan humti naannoo Oromiyaa iyyuu ijjennoo isaanii jijjiiranii gara Finfinneetti deebi'anii waan tureef bilisaan nu gadhiisanii eegan gadhiifamee televiziiniitti deebi'een hojiitti na deebisaa yennaan na didanii booda jiruu mataa kootii jalqabuu fi anumaa yaalaa jiru. Ammas deebisanii na hidhuudhaaf akka isaan yaalaa turan waan hin bareef biyya gadhiisee bahe jechuudha. Wanti isaa miidhaadhuma walirraan cinnetu ture. Isumarraa kan ka'een biyya gadhiisee gara Keeniyaatti deemee. Tole keessumattuu egaa har'a hacuuccaa yookaas miidhaa isinirra gahaa ture sana jalaa baatanii har'a biyya alaa jiraattan iyyuu malee wanti isin hojjettanii darbitanii hawaasa keessatti bu'uura guddaa buuseeti kan inni jiru. Keessumattuu wanta dhalootaan argitanii dhagaa guddattan sana gara barreeffamaatti jijjiirtanii akka inni dookumentii ta'ee taa'u gootaniiti kan isin jirtan. Mee gara kitaaba keessaniitiin isin fida.
Mee Daaniyaa akkamitti barreessuudhaaf yaaddan mee? Egaa Daaniyaa kan hin barreessu yaade mana hidhaa yeroon turetti Ayyee. yaadni isaa durumayyuu na bira ture yeroo hojiirra deemaa ture ooman argaa ooman yaadaa garuu yeroo hin qabnu teessee barreessuu fi mana hidhaatti immoo yeroo nuu kenna ture yeroo mijataa ture kanaafini amantii fi aadaa Oromoo kana yoo iddoo tokkotti walitti qabnee keenye Ayyee. aadaan kun sammuu fi qalbii uummata keenyaa tokkoomsee guddina biyya keessaa keessatti uummati keenya hirmaannaa gaarii gochuu danda'u jedhee waan amaneef hojii kana hojjechuu murteesse. Lammata yeroo sana mana hidhaatti waan siyaasaa barreessuu hin dandeessu ta'eefi waan aadaa kana hoon barreesse namni amma kana irratti xiyyeeffatus hin turre. Ayyee. Kanaafin aadaa Oromoo kana yoo guddifne eega mana hidhaa teenye eega waan biraa gochuu hin dandeenye kanuma yoo goone Oromoodhaaf humna ta'uu danda'a. Dandeettii Oromoo kaasuu danda'a. Hirmaannaa saba keenyaa kan sababa kanaan moggeeffamanii jirani oofee iddoo tokkotti nu geessuu danda'a kan jedhurraa waan kanatti cichee hojjadhe jechuudha. Ayyee. Akka leellisaa amantiif aadaa Oromoo tokkotti immoo Daaniyaan guddina Oromiyaa gara fuula duraatiif humna cimaa ta'a jedhee waan amaneef waan kana hojjadhe jechuudha. Garuu kitaabni kun bal'inaan hin argamne ture yeroo sana maxxansi isaa muraasa ture laata? Waan otoo mana hidhaa jiru wanti kun barraa'ee alatti bahee egaa dhoksaadhaan baaftaa dhoksaadhaan deebi'ee dhufee achi keessatti gulaalamee booda ijoolleen naannoo Bushootuu turan tokko turanii ijoolleen kun kitaaba kanaa ittiin warra gumii aadaa fi duudhaa Oromoo barbaadan barsiifna ani na gaafatanii ittiin hojjedhaa nayyamee fi gidduutti dhufanii kitaaba goonee maxxansiifnaa naan jedhanii nani itti deemaa ayyama kenneefi sana booda kitaaba kana maxxansan otoo naan mana hidhaa jiru. Maqaa koosinnaa sana irraan goone maqaa peenaatiin nan barreesse maatii sabaa'ee yoo dhaga'ame booda riiskii biraa fida'ee sanii. Mee mata duree Daaniyaa maaliif filattan? Daaniyaa jechuun hoo maal jechuudha mee? Daaniyaa jechuun hiikti isaa kallattiidhaan akka aadaa fi amantii Oromoo duriitti wanti baay'ee hiika lama qaba. Hiikti inni tokko kan jireenya guyyuu ittiin ibsitu yoo ta'u hiikti biraa immoo kan amantii sanaatiin wal qabate ta'a. Akka Daaniyaatti maanni wanti Oromoo keessa ture yeroo Oromoon gabrummaa keessatti aadaansaa fi amantiinsaa moggaafametti warri Oromoo iccitiidhaan jecha kana fayyadamu turan. Daaniyaa deemnaa innaa jedhani warra waaqaa deemnee dhannee waaqa kadhannaa jechuudha. Daaniyaan kuni waan waaqaa waan uumamaati walitti dhiyaachuu walitti dhufuu waaqa galateeffachuudhuma jechuudha hiikti isaa. Qabiyyeen kitaaba keessanii irra jireessaan waa'ee waaqeffannaa waa'ee waaqa galateeffannaa Oromooti. Keessumattuu aadaas of keessaa qaba, duudhaas of keessaa qaba. Mee qabiyyee kana qabiyyeen kun bal'aadha.
yoo keessiname keessaa bahuun hin danda'amu. Mee qabiyyee kitaaba kanaa waa muraasa nuuf ibsaame dhaloonnis akka beekuuf. Waanuma amantii fi aadaa Oromoo laalchisee iddoo adda addaatti barraa'ee taa'e kana walitti qabuun iddoo tokkotti soneessuudha yaadi ture. Kanaaf Daaniyaan seenaa aadaa fi amantii uummata Oromoo kan of keessaa qabu dabalatee kana faarfannaa duudhaa jiru hunda kan ofitti dabaluudha. Aadaa fi amantiin kun kan durii, kan ganamaa, kan sirii, kan uumamaa hunda kan of keessaa qabu, kan uummata Oromoo duwwaa osoo hin taane uummata Afrikaa, uummata gurraachaa fi uummata indijineesii ta'an cufa kan of keessaa qabu ture. Booda keessa dhiibbaa fi duula aadaa fi amantii alagaan akka dhiibamuu fi hacuucamu waan godhameef namni waan kana dagachuu danda'eera. Egaa qabsoon immoo tokko waan bade deebisuudha jaa ta'ee fi waan bade kana akka jirutti ta'uu baatus hanga arganne caafiisaa xiqqaadhuma xiqqaa deebisnee achi keessaa dhaloonni itti guutaa akka adeemu gochuudha kaayyoon ture. Aadaa fi amantiin uummataa madda dhala namaa akka ta'e beekamaadha. Kan uummata Oromoo kan lafa Oromoo irra turee fi jiru yoo iddoo tokkotti sonaa'e uummati kun humna gahaa itti waa gochuu danda'u hin argata kan jedhu amantaa kana hin qaba ture. Ragaa qulqulluu kana bara kamittiyyuu kan jiraachuu danda'uu fi kan naannoo keenyaa fi uumama keenyaaf eegumsa gaarii kennu fayyaa uumaaf uumamaa leelloo ayyaana dhala namaa hunda kan gargaaru ta'uusaa waan amaneef waan kana walitti qabee hojjadhe amman danda'u fi amman beekutti kaayyoonsaa inni duraa waan kana yoo uummata keenyaaf dhiyeessine uummati keenya isaaf itti dabalee guddifachuu danda'a kan jedhu amantaa kanaan ture. Kanaan immoo iddoo baay'eetti jijjiirama baay'ee argeera kanatti aannan boonaa jechuudha gama koo. Ayyee obbo Daabbasaa keessumattuu dhimma kitaaba Daaniyaa kana wajjin wal qabatee dhaloonni hedduminaan hin beeku aadaa kaleessaa hammam barsiisa dhaloota har'aa kitaabni kun? Dhugaadha waan guddaatu nu harkaa harca'ee bade wanti gaamma abbootiin keenya haadholiin keenya hawwaanni keenya hangafoonni keenya wareega baasaa jiranii fi waan bade kana akka deebifnee guddinuuf ijaa ta'ee fi kitaabni kun hanga tokko waan bade keessaa ija nuu banuu danda'a. Dhaloonni kun achi keessaa waa ilaalee naannoo isaatti deebi'ee waan naannoo isaa jiru ol qabee guddisuu danda'a jedhee namana. Waan hunda guutuu jechuu hin dandeenyu garuu waan kanarraa ka'ee namni naannoo isaatti waan beekumsa jiruu fi turee fi badee ture deebisuudhaaf hiree argata. karaa argata karaa citaatti gargaara eetana manaan. Ayyee kitaaba kanas irra deebiidhaan maxxansuudhaaf kan isin yaaddaniif kanuma jennee fudhachuu dandeenya laata? Yeroo baay'ee yaadaa ture kitaaba kana irra deebi'ee maxxansuudhaaf kitaabni kun otoo dubbannu otoo Naayiroobii jiruus biyya Ameerikaatti maxxansi lammaffaa bahee ture. Innaa sana waan baay'ee wayyeessine isuma biyyatti maxxanes achittis maxxanfameeyyuu
Iddan as biyya Awustiraaliyaa dhufe immoo kitaabicha deebisee maxxansuudhaaf yaadaan ture. Ayyee. Garuu jiruun asitti jiru hojii isa kan wajjin dhiibbaa ijaa qabuuf akka yaadetti dafee hojjechuu hin dandeenye. Ayyee. Kanaaf otuma lafarra harkifatu amman godhatoo jedhuun barana kutadhee waan kanatti cichee obboon seenee qunnamee obboon seenee hojii waliin dubbannee kitaaba kana irra deebinee Ayyee. si'a sadaffaan maxxansine. Maxxansi isaa inni sadaffaa kuni waan dura hin qabne amma kan qabu waan sadan tokkotti dabaleera. Tokko Tole. Oromoon durinaa ijoolleen dhalatu akkamitti ijoollee kana maqaatti baasaa sirna godhee ijoollee kana handhuura kan jedhu waa'ee dhalannaa irratti itti dabaleera. Inni lammaffaa namni gaa'ela naa godhatu fuudhaa heeruma irratti duudhaa achi jirus itti dabaleera. Sadaffaa irratti namni eega dulloomee yookaan hireensaa dhumatee du'e immoo maal godhaniitu awwaalu, maal godhaniitu isa awwaalame kana ekiraasaa yaadatu kan jedhu waan jiru keessaa waa tokkotti dabaleera jechuudha. Ayyee. Gama lammaffaadhaan aadaa fi eenyummaa Oromoo kana guddisuudhaaf tattaaffiin godhame maal fakkaata? Eegumsa naannoo irratti Daaniyaan maal gumaachuu danda'a kan jedhu akkuma jiruu keessatti namni dhufee darbu waan lafa kanarratti kaa'u jira. Amma yeroo namni kun wal fuudhu akka aadaa Oromootti rakkoo qalantu jira. Rakkoo kana akkuma qalanii mallattoo yookaan gaa'ela waadaa walii seenanitti muka dhaabantu jira. Yeroo kana muka dhaabu yeroo wal fuudhan, Ayyee. yeroo mucaan dhalatu muka dhaabu, yeroo namni du'u ujubarra muka dhaabu. Mukti dhaabamu kun immoo naannoo keenya eega jechuudha. Kanaaf eegumsa naannoo keenya irratti namni haguma dhufu akkuma guddatu haguma jiraatu waa godhee darba ta'eefi Ayyee. aadaa keenya keessas kun tureera. Kana deebinee haaromsinee hojiirra oolchuudhaan naannoo keenya kunuunsuu qabna kan jedhu kitaaba kana keessatti akeekuu yaalameera. Inni sadaffaa waa'ee qaalluu duraan odeeffannoo gahaa hin qabun ture, mana hidhaannaan ture. Ayyee. Qaalluun kun eessaa ba'a? Akkamitti dhalataa? Akkamitti hojii hojjetaa? Gaheen qaalluu maali? Kan jedhu kitaaba kanatti itti dabaluudhaaf yaalameera. Tole. Kanaaf wantoota kanatti dabalamee akka wayyaa'u godhamee kan maxxanfame amma. Tole, obbo Dhaabasaa guddiseen isin galateeffadha. Keessumattuu eegame kitaaba Daaniyaa qabiyyeensaa bal'aadha. Wantoota haaraa inni qabatee dhufe illee nuuf eertaniiti kan isin jirtani. Kitaaba Daaniyaa kana keessatti wanti isin barreessitan ijoollummaadhaan wanti isin argaa guddattanii biyya alaattis sochii irreecha kabajuudhaa jalqabameeti kan inni jiru. Isintu jalqabsiisee laata? Irreecha ani kanuma jalqabameetiin dhufe malee ani hin jalqabsiifne. Garuu Ayyee. iddanni biyya Keeniyaa ga'ee achi jalqabee ammanas Awustiraaliyaa dhufee jirutti bara baraan ayyaanni kun akka kabajamu waan hin danda'u koree naannoo kana jiru keessatti hirmaadhee gumaachaan jira. Ana callaa miti, warri waliin hojjennu baay'eetu jiru. Garuu walitti aansee ayyaanni kun akka beekamu addunyaa irratti maalummaa isaa keessumaa afaan Ingiliffaatiin
suuratti qooda guddaadhaan hojjechaa ture. Dol. Oduu isaa suuraa isaa maxxansuu weebsaayitii biloogii adda addaa irratti waa'ee kanaa facaasuudhaan akka namni wal hubatuu fi Oromoon beeku waa'ee kanaatiin akka Oromoon walitti dhufu akka Oromoon aadaa isaatti deebi'u gochuu keessatti waan hin danda'e gochaadhuma yoo nagahee jechuudha. Ayyee ulfaadhaa mee waa'ee keessan waa muraasa nuuf qoodaa mee kitaaba Daaniyaa keessaa immoo baane irreecha yeroo hedduu ni kabajjuu alatti bifa miidhagaadhaan biyya keessattis irreechi tokkummaa Oromoo cimsuu keessatti gumaacha olaanaa qaba waan ta'eef mee obbo Dhaabasaan maatii qabduu laata? Qaba. Tole. Maatiidhaan waliin hin jirayyuu. Ayyee. Ijoollee meeqa qabdu? Ijoollee afurin qaba. Haadha warraa koo waliinis walumaan jirra. Ijoolleen arfanuu as na bira jiru. Ayyee. Ishiin tokko heerumtee mucaayyuu qabdi. Ijoollee sadan isaanii immoo lama amma yuunii baratu yuunivarsiitii jiru. Ishiin xiqqoo mana barnootaa sadarkaa tokkoffaa barachaa jirti. Kanaaf walumaan jirraasis. Ayyee gaaffii kana tarii kan hin kaasee fi waa'ee kitaaba keessanii waa'ee aadaa Oromoodhaa dhalootatti dabarsuu keessatti abbaan gahee guddaa qaba waan ta'eef mee namni aadaa Oromoo sirriitti beekuudhaaf dhamaa jiru beekees immoo itti jiraataa jiru jiraa laata? Eenyummaa keessan dhaalchistaniittu? Hin beeku. Egaa biyya alaatti wanti qormaata guddaa nutti ta'u tokko waa'ee aadaa kana ijoollee keenyatti dabarsuudha. Anis haati warraan koos waa'ee aadaa Oromoo kanarratti akka gaariitti hirmaannee hojjechaa jirra. Ijoolleen keenya immoo kana argaa jiru. Kanaaf ayyaanni kun innaa dhufu keessumaa irreechaa kana akka namni Oromoo beekee keessatti hirmaatuuf ijoolleen koo baay'ee qooda guddaa gumaachaa turaniiru. Afaan biyya alagaa kana sirriitti beeku yaa ta'eef afaan kanaan artikilee adda addaa akka barreessanii dubbisan godhee waraabee yuutuubii adda addaatiin facaasuudhaan feesbuukii adda addaa irratti facaasuun ijoolleen biraallee isaanirraa akka baratan gochuu irratti hojii guddaatu hojjetame. Kanaanis baay'een itti boona jechuudha. Amman danda'utti amma dandeettii kootii waan gochuu qabu gooneera amana. Ayyee ulfaadhaa mee waa muraasa naaf ibsaa waa'ee fayyummaa keessanii bakka isin jirtanii haalli naannoo keessanii mee maal fakkaata? Waa'ee fayyummaa keessanis waa muraasa. Xiqqoo 2023 fulbaanaa keessaa qabee Isrookiin tokko na dhukkubee ture. Sababa sanaan amma akka durii socho'uu hin danda'u malee biyyeeyyuu dhufeen ture 2018tti biyya dhufeen ture naasaa nagaan qabaayyuu. Iddaan na dhukkubee amma hojiis hojjechaa hin jiru manuman jira. Wayyaan koo wayyaadhuma jira haala hamaa keessa ture baay'ee sodaachisaa ture kan keessa ture. Isarraa wayyaa'ee kun har'a isinii waliin haasa'u kitaaba kanayyuu deebisee akka maxxanu gochuun kun kanarraa dhufe. Kanarratti keessumaa kan irraanfanne yeroo mana hidhaa ture yeroon Daaniyaa kana barreessaa ture. Guyyaa tokko jeequmsi tokko mana hidhaa keessatti uumameetu warri alarraa dhukaasa nutti bananii ijoollee baay'ee nu biraa
gagaamee ture yeroo sana. Yeroo dhukaasi gaggeeffamaa ture an kana yaadessu du'uu koo osoo hin taane otoon kitaaba sana fixee uummata biraan hin gahin yoon du'e maal ta'a jedhee isa yaadaa ture dhugaa dubbii fi asis kunoo biyya alaatti otoon jiru dhukkubsadhee yeroo mana yaalaa turetti otoon kitaaba sana deebisee lammata maxxansiin yoon du'e kitaabni kun akka barbaadametti uummata biraan ga'u jedhee yaadaan ture. Garuu waan immoo na gargaaree ammeenya sana hunda jala darbee kitaabni kun lammata maxxanee uummata bira ga'eera. Anis kanatti Waaqaan nan galateeffadha. Kanatti baay'eedhaan ofii koollee jajjabina ofii hawwa jechuudha. Innaa Waaqni galata guddaa argatu. Waaqni Oromoo hunda keenya kanaan nu ga'ee kanaan galateeffachuun barbaada asuma. Ayyee ulfaadhaa gara biyyaa galuudhaaf yaaddaniittu laata? Yaada qabna gaa xiqqoo agana wayyaa'utti malee biyya hin dhumne inni sagantaa qabna. Ijoolleenis dhufanii fira arguu fi ayyaana irreechaa biyyatti gaggeeffamu kana ilaaluu barbaadu. Kanaaf biyya dhufuudhaa sagantaa qabna garuu deebi'ee ofii amma wayyaa'utti of dhaggeeffachuun narra jira jalqaba. Kanaaf yoo Waaqayyo jedhe bara dhufuun dhumna inni sagantaa qabna. Mee gara dhumaatti obbo Dhaabasaan waa'ee kitaaba Daaniyaa eenyummaa Oromoo keessumattuu aadaa fi duudhaa isaa irreecha wajjin wal qabatee waaqeffannaa wajjin wal qabatee waan barreessan qabu. Dhaloonni kana booddee maal gochuu qaba? Irreechi kaleessa akkaataan itti kabajamaa ture ni beektu. Har'a akkaataan itti kabajamaa jiru ni beektu. Kana booddee akkam godhee itti fufsiisuu qaba kan jedhu dhaamsa nuu dhaama. Waan lafaa qabnu kana akka jirutti jabeessinee deemuudha kan nurraa eegamu. Dhaloonni keenya waan of harkaa dhabne jedhanii itti gaabban hin qabani. Har'a sabni keenya kan bara cunqursaa sana nu baraarsanii nu hambisanii baadiyyaa Oromiyaa keessatti maqaan Oromoo, lafti Oromoo, aadaan Oromoo hundi baadiyyaa keessatti ittifameetu abbootiin keenya kan maqaa isaanii nuti dhahuu hin dandeenye beekuu hin dandeenye wareegatti baasanii waan kana nu hambisanii akka nuti waan kana dhaallee immoo dhalootaa dabarsinu nu godhaniiru. Kanaaf gara magaalaatti yeroo gallu immoo harka duwwaa miti kan gallu akkuma biyya keenya baadiyyaa keessatti jiraachaa turre magaala keessattis aadaa Oromoo eenyummaa Oromoo qabannee gallaa. Akkuma arginu fakkeenyaaf ani haati warraan koo yeroo wal fuunu Finfinnee keessatti akka aadaa Oromootti wal fuune yeroo sana rakkoon guddaan ture. Uffatuma Oromoo arganne uffachuun baay'ee rakkisaa ture. Kan nu gargaare biiftuu Oromiyaa kan jedhamu baandii biiftuu Oromiyaa ture isaan irraa ergifanneetu uffata naannoo adda addaa uffannee an kan Shawaan uffadhee haati warraan koo kan Jimmaa uffattee addooyinshii akkuma kaan Baalee kan Wallaggaa uffatanii akkasitti wal fuune. Bara sana uffatuma Oromoo kana argachuun rakkoo ture jechuudha. Kana kan hin kaasee maali? Yeroo magaala dhumnu harka duwwaa dhumnee waan aadaa Oromoo harkaa hin qabnu ture. Har'a garuu kun
abjuu miti hawwii guddaa tokko ta'ee har'a aadaan Oromoo, uffannaan Oromoo, dhangaan Oromoo magaala keessa jira. Ayyee. Akkuma arginu gobeeyyee fi shinooyyee ijoolleen Oromoo uffannaa Oromoo miidhaganii magaala keessatti agarsiisaa jiru. Kanaaf Oromummaan keenya baadiyyaatti ittifamee ture magaala keessatti galeera. Isa kana akka inni dinagdeedhaan guddatu, akka inni naamusaa fi seera Oromoon dambuufu gochuutu nurraa eegama. Wanti kun gatii guddaatu itti ba'ee callisee waan dhufee miti. Kanaaf kabajaa qabaannee fi waan kana caalatti guddisuun nu barbaachisa. Inni kaan magaala yeroo gallee jirru amma akka nam tokkootti qe'ee yoo ijaarranne, qe'ee yoo qabaanne, qe'ee keenya keessatti muka aadaa, muka qoricha ta'an qe'ee keenya oddoo keenya keessa dhaabuudhaan waan Oromoo gara magaalaatti fiduun akka Oromoon fi Oromoo urgaa'u gochuudhaan hojjechuun nu barbaachisa. Lafti Oromoo waan Oromoon qabuun guutamuu qaba. Oromoo roga hundaa jirurraa waan nuuf ta'uuf haala keessa jiruuf ta'u hunda hojjechuudhaan guddina waliigalaa aadaa fi amantii keenya ittichuu danda'u. Environmentii keenya immoo haala amansiisaan eeguu kan danda'u. Social cohesion jetti faranjiin, walitti dhufeenya hawaasa keenya kan nagaa, kan araaraa kan godhu, akka kana giddugaleessa godhatee jiraatu irratti waliin hojjechuun barbaachisaadha. Wal irroomsuu fi wal jabeessuu aadaa gabrummaan irratti fe'ee ture sana ofirraa darbuudhaan waan amma argannee fi nu bira ga'e kan ammoo caala gabbisuudhaan warra kanaaf gatii baasanis kabajaa kennuu fi jala kana galateeffachuun nurra jira. Daaniyaanis kan amanu humna guddaadha. Kan achi keessa jiru humna guddaa kanaan eenyummaa keenya, jireenya keenya, egeree keenya caala guddisuudhaan waan arganne caala immoo boru gochuu dandeenyu jennee akka yaadnuu fi akka nama waa mo'achuu danda'u takka hojjannu kan nu barsiisudha. Kanaaf waan maatiin keenya, abbootiin keenya nu godhaniif galata galchaa, naamusaa fi aadaa warri keenya nu dhaalchisan eegnee yoo jireenya keenya itti fufne egereen keenyas wanti nuti barbaannus caala guddachuu danda'ee yaada. Dhaloonni dhugummoo yeroo teknooloojiin guddatee waan dur ture caala waan haaraatti da'anii guddisuu danda'an hedduu qabu. Waan nuti hin argine hedduu argachuu danda'u. Kanaaf waan danda'e hundaan namuu akka gumaachuun dhaamsa koo dabarsa jechuudha. Ayyee ulfaadhaa irreecha bara 2018 sababeeffachuudhaan ergaa bagattiin isin ga'ee yoo qabaattan. Biyya keenya naannoo keenya waan bu'uura ta'an waan gurguddaa hedduutu hojjetamaa jira. Akkuma arginu misooma waliigalaatiif bu'uura kan ta'an hojiiwwan hojjetaman yerootti xumuramanii eebbifamanirra jiru. Isa kanaan baga nu ga'ee baga gammanne jechuun barbaada. Mootummaan amma jiru hojiin hojjechaa jiru hojii boonsaa hedduutu jira. Kan inni wayyeessuu qabus kan hedduu nuti dhaamatu baay'eetu nuti mul'ata. Keessumaa nageenya biyyaa uummati kun otoo hin yaaddaniin, otoo hin boo'iin, otoo rakkoo keessa hin galiin akka inni jiraatu gochuudhaan
dirqama mootummaan ba'uu qabu akka ba'u gaafannaa. Waaqayyo immoo isaanis haa gargaaru, uummata keenyas haa gargaaru jechuun barbaada. Uummati keenyas hiree argate kanatti fayyadamee waaqa isaa galateeffachuudhaan kan dhufuuf immoo caala akka hiree gaarii kennuuf waaqa kadhachuudhaan akka jabaatuun dhaamuu barbaada. Baga kanaan sin ga'ee hunda keenyayyuu waaqayyo nu gargaaree kanaan baga nu ga'e jechuudhaan barbaada. Ayyee obbo Dhaabasaa Waaqjiraa barreessaa akkasumas gaazexeessaa yaada bal'aa keessumattuu kitaaba Daaniyaa barreessitan irratti ibsa bal'aa waa'ee jireenya keessanis waa muraasa waan nuun geessaniif guddiseenis hin galateeffadha. Hedduu fayyaa ta'etis yeroo naa kennitee waan na gaafattee fayyaa ta'e ulfaadhuun jedha. Ayyee fayyummaan keessan immoo guutummaatti isiniif deebi'ee akka ijaan wal agarru abdii guddaadha kan hin qabu ulfaadhaa. Ayyaanis akkasumaan abdii guddaa qaba fayyaan haa ta'e. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya poodkaastii Faanaa ayyaana Irreechaa kan bara 2018 kana sababeeffachuudhaan gaazexeessaa fi barreessaa kitaaba Daaniyaa obbo Dhaabasaa Waaqjiraa biyya alaarraa karaa marsariitiin isaan dubbisnee fi waa'ee jireenya isaanii akkamittiin akka kitaaba Daaniyaa barreessan irratti kan isiniif qoonnee isaan waliin turtii nuti taasifne kana fakkaata waan nu faana ta'anii daawwattaniif guddisnee isin galateeffanna. Andabalaa Taaddasaan ture akkasumas ogeeyyii istuudiyoo mara waliin turre waan nu faana ta'aniif galatooma yeroo gaarii.